Warri kitaaba qabdanii amma warri qilleensaa kun immoo akkanumaan bir taa'aa mugaattan. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين، رياض الصالحين، baaba 192ffaa irra jirraa. Guyyaan hadhaa guyyaa 8ffaa شهر الله المحرم rabbiin شهر الله المحرم. المحرم jechuun maal jechuun? يا رب kabajaa. Ji'a kana rabbi gara ufiitti hirkise. Waan ajaa'ibaa ji'a islaamaa keessa tokkoffaan illee kana ka hijiraa irra ji'ni adhi 8ffaa guyyaa 9ffaaf 10ffaa yoo rabbiin fedhin soomtanii, guyyaan 8ffaa ji'ni tokkoffaa barri 1444ffaa hijiraa irra Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti nu barbaadaa jedhe. Kottaa baradha. باب الحث. Eh? Sooma kanaa miti, ji'a kana malee. Jiini kun hundumatu waa dirqama ture. Gizee soomanni hajji soomanni kun jiini soomanaan dhufin. باب الحث. Baaba kan itti kakaasutti dubbanna, kakaa lafa. Warri ciqilfattanii rafaattanillee manatti. على حضور الجماعة. Tuuta dhufuun, jamaa dhufuunillee, jamaa kana dhaqaa jedhanii wal kakaasu, bakka jamaa kana dhufuun faayidii qabaa beeka. Mana teettanii achi qara'uu irra. في الصبح والعشاء. Gaafii qabdaa? Amaan. جماعة في صلاة هنا. Harka baaste. Haya. Oofi gaafii qaban fakkaatu, harkumatu jalaa bahe fakkaata. Naam. في الصبح والعشاء. Subii fi shaayii dhaquutti nama kakaasuu jedhu. باب الحث على الحضور الجماعة. Jamaa dhaquu subii ti nama kakaasuu, subii fi والعشاء. Ishaa'ii illee, salaata ishaa'ii. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: Uthmaan ibn Affaan irraa si odeessa, rabbi isarraa jaalatu, qaala ni jedhe: سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Aya. يقول: Ka jedhu ta'e: من صلى العشاء Namni ishaa'ii salaatee jedhe. Ishaa'ii, shaa'ii moo ishaa'ii? Shaa'ii salaattee jedhe. Shaa'iin ta dhuganimi. Ishaa'ii namni salaatee jedhe. من صلى العشاء في جماعة مع جماعة, namni jamaa waliin ishaa'ii salaate فكأنما قام نصف الليل. Waan ajaa'iba, akka nama walakka walqixa halkanii aga sa'aa 6 dhaabateetii jedhe. Ajirii nama ganama taraayiyyuu sa'aati malee salaan namni kan ufu jedhee dadhaba, akka nama sa'aa 6 halkan qixxee dhaabateetii jedhe. ومن صلى الصبح في جماعة Ammallee rabbi godhee fi ishaa illee jamaan salaatee, subii illee namni jamaan salaate فكأنما akka waani akka nama فكأنما صلى الليل كله. Isiin illee cinaa jal boodaa irraa fudhatee akka dhumaatti walitti maal ta'e, nisfi nisfiin lamaa waliin guutuu ta'a jedhe. Ati subii walakkaa, subiin illee aga 6 irraa aga lafti bariitu, kunillee galgala irraa aga 6ti, ishaa subii jaminnatan jalatti ati halkan guutuu dhaabataa bulte jechuudha. Waan ajaa'iba akkasillee akkaan. رواه مسلم. Muslimtu odeessee jedhe. وفي رواية الترمذي: Riyaa Tirmiizii keessatti: عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: Qaala ni jedhe: قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. من شهد العشاء Namni ishaa'ii dhufe. من شهد, namni ishaa'ii dhaqe jechuun salaata ishaa'ii salaate jaminnataan. من شهد العشاء في جماعة مع جماعة, jamaa waliin namni tuuta waliin salaate ishaa'ii. نعم. كان له كان ni ta'e له isaa saniif. Manatti hin salaatina isin fan dardarri kun sodaattanii poolisii ufimtanii nu qabanii maal jettanii kana ofirraa dhiisa. Eh? Ay, wanni akkasii hin jirtu. Isaan kan filannoo lubbuu ofiitiin mootummaa waa eeguuf gajjitti bitta, hattuun illee hin jirtu amma. كان Namallee له maal jennaan ta ofiitiif sodaatee uf eegaa waraana gajjissa. Ati ofirra. Eh? Hattuudha. Waraana nu hattu. Poolisii kansa mootummaa hin jirte sana. Dhiiga wal jijjiiru. Sodaallee miti homaan taanu. بينك اللهم انا نجعلك في نهور في نهور في اللهم انا نجعلك في نهور ونعوذ بك. Min shuruurihim. ومسجد من تيتمره. Waraanni kun maallaqa illee hin beeku kan amma ganna kan. Sun waraanni naman tuqu beeka. Nama dhaa. Yoo waa sochootan isin. Yoo inni nu shakkiteeti manaa gadi binaa jettee darbettee. Yoo inni karaa sheexana asin nama fixaatti jira. Hayyamee oomee ilaalla. Nama asii kanaa hundi san. Kami? Kan warra biyyaatu. Warra socho'u sochiin fedhin hayyamee ilaalla. كان له Kaana lahu isaaniif ta'ee jedhe. قيام نصف ليل. Qiyaamu نصف نصف ليلة. Akka nama walakkaa salaateetii jedhe. ومن صلى العشاء Namni ishaa'ii salaate والفجر في جماعة fajrii namni jam'aan salaate كان له كقيام الليل كقيام ليلة. Akka nama halkan guutuu dhaabateetii jedhe. Namni subii fi ishaa'ii jam'aan dhaabate halkan guutuu dhaabate jechuudha. Wali qabate. قال الترمذي حديث حسن صحيح. Hadiisni sahii hasanii jedhe. وعن ابي هريره رضي الله عنه Aya. ان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم Naam. قال Qaala ni jedhe. لو يعلمون Osoo beekanii ما في العتمة waan ishaa'ii keessa jiru waan ishaa'ii والصبح subii keessa jirullee osoo beekanii osoo galata waan ishaa'ii subii keessa jiru beekanii لأتوهما silaa subii fi ishaa'ii sanni dhufanii jedhe rasuulli alayhi salaatu wasalaam silaa salaa subiitii fi ولو إيه. حبوا. Osoo shorroqqi illee taate osoo shonqooqqi illee taate laal shur shig shig lafarra jedhaa. Arfachaan akkana lafa shoq shur warra waa kadhatu kana laala miilaa shoq jedhee halkan sa'aatii 10tti illee ka'ee kun as dhufa gara biraatti konkolaataa yaabbate. متفق عليه. Bukaari Musliimtu odeessee. وقد سبق بطوله. Waqadi sabaqa dhugaa dabree jedhe bixuulii dheerumni isaatiin. وأنه قال Qaala ni jedhe. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. ليس الصلاة ليس انتان الصلاة salaanni maali? أثقل على المنافقين. Irra ulfaataa hin taane jedhe munaafiqa irratti warra afaaniin gubbaan islaamaa keessi kaafira keessi peente. من الفجر والعشاء. Min alfajri fajrii bishaayir fajrii bishaayir dhufu argitu munaafiqa irra nam munaafiqummaa hedduu qabu akka itti beekani ishaayimaaf subii tana masgida dhaquu dadhara. ولو يعلمون ولو يعلمون osoo beekani jedhe ما فيهما ما فيهما waan salaata fajriitii fi ishaa'ii keessa jiru osoo beekanii galata isaa لأتوهما silaa isii lameen dhufanii jedhe. ولو حبوا. Osoo shorroqqi illee taate osoo shonqoqqi illee taate osoo arfacha illee osoo lafarra illee akkana harkaa miila illee hin qabne jechuudha shir jedhaati miila illee osoo hin qabne. متفق عليه. Bukaari Musliimtu odeesse. باب الأمر بالمحافظة. باب الأمر هذا باب الأمر باب كان باب أجاجو تدبنا جد أجاجا. بالمحافظة على الصلوات. صلاة وان كان إرتفمو إسا إرتفمو ككاسو صلاة وان كان قبطو جبيسني. على الصلوات المكتوبات. صلاة وان درقمتات تن إرت صلاة وان درقمتات تن إرتفمو. والنهي الأكيد. دوغا جبدو جچو توكيد تأكيد دوغا جبدو. والوعيد الشديد. Baallama jabaa jechuu, walwa'iid baallama jabaan dhoogguu jechuu, gorsa jiru baallama jabaan dinniina في jabaan تركهن. Isii san dhiisuu yoo salaata kana dhiisan, bayna alkufri walislaami tarku salaa. باب الأمر بالمحافظة. Baabu الأمر baaba kana baaba ajajuuti dubban, المحافظة tiffatu tajajuu. على الصلوات المكتوبات. Salaatowwan dirqamaa tana tiffatutti ajajuu, isii irratti tiffamu salaata dirqamaa. والنهي الأكيد. Dhooggaa jabduu. والوعيد الشديد. Baallama jabaa. في تركهن. Isiiwwan san dhiisuu keessatti. قال الله تعالى: Rabbiin olaani ni jedhe: حافظوا على الصلوات. حافظوا tiffadha, على الصلوات salaatowwan tan irratti tiffadha, tiffamaa jedhe, حافظوا tiffadha salaatowwan irratti. والصلاة الوسطى. Keessattuu caaltuu salaataa asiraa tiffadhaa jedhe Rabbiin. والصلاة الوسطى salaata caaltuu salaataa. Namni kunillee wal caala, jiinillee wal caala, guyyaanillee wal caala, sa'aatiinillee wal caala, akkasuma caaltuu salaataa tiffadhaa jedhe. وقال تعالى: Rabbiin olaan ni jedhe: فإن تابوا وأقاموا الصلاة. فإن تابوا yoo gama Rabbii toobaa deeban, وأقاموا الصلاة yoo salaata dhaaban, وآتوا الزكاة. Yoo zakaa baafatan, فخلوا سبيلهم. فخلوا karaa isaanii qullaa godhaa jedhe Rabbiin. Yoo isaan salaatanii zakaa maal godhani? Waa ajjeesanii ree? Dhiinni nama islaamaa tiffama, karaa isaanii qullaa godhaa jedhe, dhiisaa gad. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: Abdallah ibn Mas'ud irraa si odeessa, Rabbi isarraa haa jaalatu. سألت رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. سألت رسول الله ergamaa Rabbii gaafadhee jedhe. أي الأعمال أفضل؟ أي الأعمال أفضل dalagaan kamtu irra caalaa, caaltuun dalagaa, namni caaltuu barbaadataa beektanii. قال: قال ni jedhe, amaarri caaltuu jechuun maqaan rabaatimi dhageettanii masan caaltuu yoo jedhamu maqaan rabaati beekaa jira, hiikaa beekaa. Amaarra bira bee caaltuu jechuun shamarra Oromoo arrabsu caaltuu caaltuu jedhanii. الصلاة على وقتها. الصلاة على وقتها caaltuun dalagaa salaata yeroo salaatuu jedhe. Waan maal hin taane? Salaanni duratu caala, waan kamiin hin taane? Waan ishaa hin taane, naam. قلت: ثم أي؟ Eegana eega salaata yeroo salaatee kamtu caalaa jedhe. قال: قال ni jedhe: البر الوالدين. Waan ajaa'iba, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Aayyoo aabboo tola ooluu jedhe. Eega salaata yeroo salaatte jihaada illee maaltu dursa? Haadhaaf abbatu tursa, naam. قلت: ثم أي؟ Eeganaa hoo? قال: قال ni jedhe: الجهاد في سبيل الله. Karaa Rabbii keessa jihaada godhu, qabsaa'uudha jedhe. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال ni jedhe: قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. بني الإسلام على خمس. جمع الإسلام على خمس. بني jechuun walitti qabamee jedhe, islaamummaan kun waa shan irraa walitti qabamee jedhe. شهادة أن لا وأشهد إله ولك- إلا الله. Jalqaba islaamummaan kan ijaaramu شهادة أن لا إله إلا الله ragaa ba'uudhaa jedhe, dhugoomsuu, أشهد أن sha'aniin لا إله إلا الله Allaha malee kan gabbaramaan hin jiru jechuudha. وأن محمدا رسول الله. Muhammad ergamaa Rabbii jedhanii ragaa ba'uudhaa jedhe. وإقام الصلاة. Eega sanii lammaffaan salaata dhaabuudha, dura toohidummatti dursa, salaata dhaabuudhaa jedhe. وإيتاء الزكاة. Zakaa baafatuudhaa jedhe. والحج البيت. Beytiillee hajjuudha jedhe. والصوم رمضان. Shanaffaan ramadaana sun waan kana irratti ijaaramtee jedhe islaamummaan. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. Ee wal keessa illee haa wanna jedhu rakkoo hin qabu. Silaa maalii tokkoffaan shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadu rasuulullah wa iqaamu salaat wa itaa'u zakaat wa sawmu ramadaan wa hajjul beeyti illaahi man istataa ilayhi sabiila. Ee soomana maali hajjiin horii si barbaachisaami yoo mallaqa hin qabne amma nu hajjii namni geeffatee yeroo jira. Soomanni ammoo soomana nama dhaqqaba jechuudha. Hadiisni ammoo akkasi oofu hin jiru. وأنه قال. Amma kana waa ol guddattanii bee Waluma keessa miksi godhan. Godhanii yoo fedhanillee gara abbaatti walitti qaqqabata jechuudha. Eegi shan teette shanaanu. Ee shanan taa'ee miufi. Akkuma kamiinillee dura eegaltu rakkoon fidu subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah walaa akbar kamiinillee eegaltu jedhan tokko hadiisa naa. Tan abbaan laallata. Abbaan laallata. وأنه قال. Gariin ka sooma dadhabeeti hajjii dura dhaqu hin jiru. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. أمرت أن أقاتل الناس. أمرت ني أججمي أن أقاتل الناس إلما نماتي أن أقاتل الناس. أنما لولو تججمي. حتى يشهدوا. حق رقابانيت. حتى يشهدوا حق رقابانيت. أن لا إله إلا الله. أنشاني لا إله حقا جبر ما ننجر إلا الله الله ملي. وأن محمد رسول الله. محمد إرقما ربي تي جناني أقرأ قاباني تلولو تججمي. ويقيم الصلاة. أقا صلاة داباني. ويؤتوا الزكاة. أقا زكاة بافتني. فإذا فعلوا ذلك. يو سندلغني. عصموا مني. نراتي فتني جد. دماءهم وأموالهم. إيقوان إسانيتي فروان إساني اللي. إلا بحق الإسلام. حق إسلامات ملت. وحسابهم على الله. هرني إساني ربي الراجد ما هرق ربي نم هرقامي. متفق عليه. بخاري مسلم تو ديسه. وعن معاذ رضي الله عنه قال. قال نجد. بعثني رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. رسولنا إرجيجد. إلى اليمن. قرأ يمني. فقال نجد. إنك تأتي قوما من أهل الكتاب. إنك تأتي أتني دفتيجو أتني تايد ور آلي كتابة. يمن إن كيس اللي هذا آلي كتابة تجري. عرب مو. إيه ور آلي كتابة ما ورقبة تجري آلي كتابة ورم كتابة. عرب اللي يهودات نصارات. نعم. فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. شهادة أتي شهادة قبتوجد. فادعهم. إسايام جد. إلى شهادة أن لا إله إلا الله. قرأ شهادة قبتو تسايامي. وأني رسول الله. أن رسول تأو قرأ تسايامي جد. فإن أطاعوا لذلك. يو قرأ شهادة قبتو يوسن ستولي سجداني. فاعلمهم. إسام بيسي سيجي سنتم. أن الله تعالى. الله الفدامات. افترض عليهم. إسا إرادر كما قدو التمي جده. 5 صلوات. صلاة وانشاني. في كل يوم وليلة. شوف هالكني قويا كيس صلاة شن تجري يجو ساعة الدم يفوش كيس الدركمي صلاة شن. فإنهم أطاعوا لذلك. يوسن تولي سجداني. فعلمهم. إسهام بيسس إسان التم. أن الله تعالى. الله أنت قلت إيه؟ افترض عليهم. إساء الردر كما قلوا. صدقة. صدقة. زكاة جيتو. تؤخذ من أغنيائهم. كدريي إساني الرافودمت. فترد على فقرائهم. Ka miskiinawwan isaaniitti deeffamtu. فإنهم أطاعوا لذلك. Yoo san tole si jedhani. وإياك وكرائم أموالهم. Lubbuu tee fageessii cocollee horii isaanii irraa gugurdaa horii isaanii hin fuudhinii jedhe. واتق دعوة المظلوم. Wattaqi sodaadhuu kadhaa nama miidhame. Namni miidhame tokko yaa Rabbi naa dhage yoo jedhe jidduu Rabbiitii fi jidduu du'aayii sanitti girdoon hin jirtu ol fuudha. Waloo kaana kaafiran ka islaamaa dhiisi. Ati islaama tokko miitee jennaan inni yaa Rabbi jennaan Rabbi yoomsa irraa fudha yoomsan sodaadhu jedhe kadhaa miidhamaa. فإنه ليس بينها وبين الله. فإنه شأن ليس بينها جدو كدا سنيتي في وبين الله جدو الله حجاب. Girdoon hin jirtu jedhe Rabbi yooma san irraa fuudhaa jedhe du'aa isan gad hin deebitu jidduun nama miidhamee tokko yaa Rabbi jennaan Rabbiin irraa fuudhaa. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن جابر رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. سمعت رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Naam. يقول. Ka jedhu ta'e. إن بين الرجل وبين الشرك. Inna bayna rajuli jidduu gurbaatii fi وبين الشرك jidduu shirkii والكفر. Ammallee kufrii tookidu. ترك الصلاة. Salaata dhiibnaan gara dhiyaateera namni kun garma kufriitiif gara shirkiitti dhiyaateera jechuudha. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. Kami? Maal? Isiin salaata. وعن بريدة رضي الله عنه. Dhiisan jedhamu. Yoo guyyaa sadii illee raftee walitti dhaansee. عن Naam. النبي. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال نجد. العهد الذي. العهد بالمني الذي إسا. بيننا وبينهم. جدو كناف جدو كفارا جرو جد. الصلاة. صلاة ماجد. فمن تركها فقد كفر. فمن تركها دم صلاة فقد دغا كفر جد. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. صحيح جد حديثني. وعن شقيق بن عبد الله. آية. التابعي. تابعي جد إنني كنت تابعي. المتفق. إرى ولي قلمي جد تابعي كان إرى ولي قلمي. على جلالته. قدن سارة نما قرين صدركا قبابيكا نما تابعي اللي تأي نما جابة تجيرك أجائبة. رحمه الله تعالى. رب رحمته سها قدو. قال. قال نجد. كان أصحاب محمد اللهم صل على محمد وسلم. كان أصحاب محمد تاني جد. لا يرون شيئا. واتك هيان تاني صحابان هو هيان تان مالي. من الأعمال. دلقوان الرا. تركه. إسديسون. كفر. كفر تكيان توان براديسو ككفر يان تنجد مال مالي إلا غير الصلاة. صلاة مالي صلاة نميود إذا كفر كفرني جاني أكسي يادني جي صحابة. رواه الترمذي في كتاب الإيمان بإسناد صحيح. كتاب إيمان كيس سند صحيحا أكس يادني جي صحابة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. قال نجد. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. إرجم ربي نجد. إن أول ما يحاسب به. إن أول ما يحاسب به وندرا إسان قرمات مهرج موجد. نمني مالي در قرمات ما حساب ما. ما يحاسب به العبد يوم القيامة. قبرتي وندر هرجا موجد حساب مو. من عمله. دلقا سارة الصلاة. صلاته. صلاة سات. حق ربي الرا در مال لالا. حق أنا ما راو. ديقة جيجو. فإن صلحت. فإن صلحت يوسين تلته. أفلح وأنجح. Aflaha milkaa'e wa anjah nagaa baye dhugamatti milkaa'e nagaa baye. فقد أفلح وأنجح. Faqad dhugaa aflaha milkaa'e wa anjah nagaa baye ibiddarraa. وإن فسدت yoo salaanni badde فقد خاب وخسر. Faqad khaaba honge yoo khasira honge jechu kasaarima jechu khaaba khasira khaaba khasira honge. فإن انتقص من فريضته yoo jalaa hir'ate hoo laal waajiballee utuma qabdu si jalaa hir'ataa beek yoo jalaa hir'ate hoo waajibni فإن انتقص yoo hir'ate من فريضته شيء yoo dirqama isaarraa waa jalaa hir'atan amma subii fa uduu qalbiin fa waan biraa fa siyaas uduu sirraan fuudhamne fakkaata yoduma dhaabattu beektanii garii yaada biraatti fixxa anummaa ammaaf akkana ta'ee biyya kiyyaa bahee adaa alallee deemaan jiru faa jettee yaadda yoduma dhaabattu gara biraas jenti yaadni amma akkam taanallee darsii tanallee dhaabuu didanii amma wannaallee amma gisee salaata deemte akka jettanii yoo amma akka jettan achi dhaabatan fakkeenya waan biraa keessa jettanii nama irraa fuudhamu. Mircaa kana fa'a. Mircaa kana ma akkam taanaa darsiillee jedhan yoo nu biraa namni dhaqne jalaa baratanii fayya namni dhaabuuf tam yoo akka jedhee waajiba keessa jiran hin hir'ate moo hir'anne wanni sun yoo hir'ate jedhe. قال الرب عز وجل maal jedhe kutaatuma deebaami qara kan kun waa guutuu jira way afur salaatteere yookiin na beeraka yookiin na suyuuduma takka fa takkatti sirra amma namni yoo dhaabatu tokko lammaffaan ka tokko afuraffaa haga tokko saddeetaffaa garii oofee akkas ta'ee salaata kana qabanii firaakshinii keessa ta'ee zeerooffaa garii haga tokko saddeetaffaa illee inuma argattame akkasi oofee yoo jala hir'ate. قال الرب عز وجل rabbi jabaataa yoo ta'e guddataa haala ta'e inni jedha. انظروا هل للعبد mee laalaafi jedha gabrichaa waa jiranii abdii waa jiranii gabrichaaf هل لعبدي halli abdii gabricha kiyyaa waa jiranii jedhee. من تطوع Sunnaa keessa laal salaannillee sunnaa qaba soomanni sunnaa qaba sadaqaan sunnaa qaba mee sunnaa waa qabaa jedhanii mee laalaa barbaadaafi jedhaan rabbiin. فيكمل منها laal sunnaa isa irraa wanni sunnaallee jabeeffatanii isi irraa guutaniifi jedhe sunnaallee wanni jabeeffatanii maali bakka waajiba dirqama hir'ate itti guuttatan jechuudha. فيكمل منها ما انتقص من فريضته nama isa irraa hir'ate saniin guutanii jedhe farii dirqamni isaa. ثم يكون eeganaani ta'aa jedhe. سائر أعماله saa'iru booddeen dalagaa ka biraallee ka soomanaa ka hajjii sunnaa hunda guuranii fi waajibaan madaalaniif jechuudha. على هذا kana irratti jedhe. رواه الترمذي وقال حديث حسن. الحسن المعروف طرقا وقدت رجال لا كالصحيح ترد أي كم مال جتر تربية داولي دشان وربانس.